Lubbuu shufeerran keenyaa du'arraa nuuf baraaraa. Itti yaadee yaadda'ee aannan dadhabe baruu gochi jabaan akkanaa maalumaaf ta'e garuu? Gadda nutti ta'eera seerri nuuf haa falamu shufeeronni Harargee gaafa akkas qalamu. Sodaa nutti uumeera imalaaf baanee galuun gaafa gurra nu bu'u shufeerran nagaa qaluun. Shufeerran hojii malee quba hin qabne waan biraa dhiigni isaanii lola'uun ittuma fufee jira. Kabajaarraan kan hafe namatti hin haaran dhagaa maaliif akkas miidhamu maaliif dhorkamu nagaa? Ummata tajaajiluuf nagaan manaa ba'anii waraabessa hin beekamneen akka hin taane ta'anii. Ana garuu yaaddessee wanti na nyaatu garaa maaliif saree hanqate lubbuun isaanii hadaraa? Maaloo dhiphannee jirra du'aaf rakkoon nu ga'aa qaamni dhimmi ilaallatu kottaa sagalee ta'aa. Kun nu hunda laallata kana beekaa yaa sabaa rakkoon Harargee jiru dafee furamuu qaba. Hammuma dandeessaniin nuuf ta'aatii araaraa lubbuu shufeerran keenyaa du'arraa nuuf baraaraa.